Sobbaan nama dutaa bara maali gaa wayin jaamadhaan TikTokii kanarraa Bas kalaas akka networkiin naqalee akkas godhe si kakadhu yoo feete. Amata meeqan as gubbara jira, haga dhumatu eeggatuu qabdaan. Amata meeqan as gubbara jira wayin. Haga dhumatu eeggatu qabdaa. Taphachuun qabdu takka amma qaxxaamaa fudhaa fudhaa filtera. Duraanis qixaanis filtera. La Waan la guddoo wallahi wabillahi alkarim, wallahi giiftiin natti hafa akka. Taphadhaa ammarra. Taphadhaa ammarra. Sunillee maallaqaan bitamte, sunillee maallaqaan bitamte. Doolaarri doolaara. Asu dhiisi hin jeeqini. No, ana Dabalee mi dhiisi. Yoo ayinu kun siin ta'ini. Dhiisi bakka. Irraa dhiisi. Isaa doolaarri doolaaraan siin jee bar, sunillee maallaqa bite, sunillee maallaqaan bite. Habiibii kiyya, asuun mooyatamtee jennaan yoo namni jala hin jirre garatu baasaa sin jedha. Namoonni haadha faateen namoota kana namoota haadha sambu kana. Habiibii, yoo namni si jala hin jirre garatu si baasa, kun amala keeti. Wayi sin Wallahi na jala jira. Wallahi wabillahi na jala jira. Wara barka ni beeytallee, nama kanallee akka inni namoosisullee ni beeytaan inni. Habiibii, wallahi billahi hin jedhin. Wallahi billahi hin jedhin. Amma namo'a. Waan ofii ani ibsaa sirran beeka. Ibsaa naafatillee walumaan beeyna. Likki likki. Habiibii, yoo beekte hoo hayi giiftii achii kennamee fi bar maal taate ati? Osoo silaa nu mo'atte bar waa'ee saba saniin kaaftu bar, osoo nu mo'atte waa'ee saba saniin kaaftu, anas si beeka habiibtii amala hoo. Egaa asanis immoo addaan kaasu maaliif hin kaasa silaa? Eegaa osoo nu mo'atte waa'ee saba saniin hin kaaftu silaa jirtaa jechuudha. Dirqama ati win gochuu qabda, maashaallah gammaduudha. Waan ofii naman kafaladha malee isin mormuun kiyyee waan afan qabne. Yoo isin namoottan isin irraa kafalachuudhaaf hidhin okay jee isin jalaa qabeen. Waan isinillee maallaqa bitame. Maamaan naga jeegiyyutti nga ibsaati si jamin min agabban. Asilleen ibsaan beekaan illee hin beekan, nuti hundinuu wal beekna waan ta'eef TikTok irraa mata. Maamaan naga Yaa. Anaa fidhatanii jira san taa'ara malee waa ibsaaf taa'aa jiran hin beekan. Laan supportiin mana godha inni duraanuu namni kuni. Sulamaan jeetan nuti isiniif taa'u jirra, walee argataan jiru waliin. Amma wanni wal nyaannu jiru dura taphachuun qabdu yoo dhugaa taate san immoo barbaada biraa yoo qabaate. Ibsaa. Ibsaa. Barbaada biraa yoo qabaatte dubbadhu, sanatti immoo dura taphachuun qabdu. Bas nyaata malee hin taphadhottee muruu qabdu. Kafalachuu fi callisee namoonni nama mi'a aqxaxamuu didu, ammaan namoonni mi'a aqxaxamuu didu. Anillee balleessuu wayi wallaalee. No, bar dirree baatee balleessitee akkas jetteera. Akkas yoo ta'e atis nan taphadha. Anis nan taphadha. Namoo kafalachuuf hin callisaree yoo akkas taatanis. Akkasuma. Eenyu ibsaa eegali tapha, yalla. Eegala tapha. Shahaadaa dide obboleessa kiyya. Okay. Eegali tapha. Okay, asuun an qaxxamini, haadha faates lamin na qaxxama. Eh? Nan qaxxamini Maal lamin inshallah haadhi faatee fi abdii wanni qaxxamtu inshallah. Harree sodaa daawullaa. Daawullaa sodaa harree sodaa. Egaa ishiidha akkam godhuu jira, bakka yoo namootes tana booda jechuu fadheeti gaan. Anillee yoo isheetuma. Yaa isinumaa qallaan isinii kaa'u, haadha faatee haadha faatee. Faatuma godha, anillee nama nin beeka waan godhamuu ta'u. Haadha faatee inoo kana kaa'adhaa laa. Isin garsiisa. Kana kaa'adhaa inoo, kana kaa'adhaa kana kaa'adhaa. Kam kaa'e? Kana inoo kana kaa'adhaa isin. Maaliif kaa'e inshallah. Kaa'adhaa, haadha faatee naa jeeti, bas khalaas. Ibsaa kun waliin badeesii jee bar, namoonni kana dubbii balleessuu deemta ammallee, ibsaa ammallee dubbii balleessuu deemta, tapha yoo si moodee ammallee dubbii caqacaqii godhu kana yoo waliin finnee taphannee yoo kalaas waliin gubnee kalaas. Maal waan baar naa Qara walii gala. Warri namoota siftan akkamitti amma mirga keessanii jara keenya. Baar. Isaa thank you madam. Adillee ibsi shaashii dadhabdee nutti hangoo lalatin kaayisii amansiisan rakkoon qabu. Dadhabee osoo hin ta'in xiqqashoo wayiifin dhadhaabbadhe ilaala. Aangolee beeka ibsaan ati ibsaan abidaan dhiisi ibsaa dhaaban namni. Wayyee baar. Akkam goona durboo kiyya boos. Adillee dhiisee dandee maaf ka'a kophaa kiyyan kaadhu kaanillee. Guys, anis nama filaashuma kadhadhee hedduu qabu nama. Warri mana haadha faatee jirtan. Badii qabaachuu nama 150n na jala jira, ibsaan badii qaba, hundi isaanii akkas jedhan. Of course ni beeka. Abaaboo 9 nu darbaa. Ababaa 9 bakka. Ababa 9. Abaaboo 9 guutaa guys, namni gara garaa abaaboo 9. Inni garagara. Hundi keessa. Ililii 9. Namni gara garaa abaaboo 9. Najjo Oozil. Namni garagaraa abaaboo 9. Mee warri mana kiyyaa abaaboo malee. Namni garagaraa. Abaaboo malee Abaaboo 8. taate waa hunda Abaaboo dhiiftanii 6 abaaboo qofa. malee taate. Namni garagaraa. Galatoon kan biraa. Galatooma hunda keessa wal ajjechisa. Ababaa 8 qofa barbaada. Namni garagaraa. Hara nuu kenna. Ababaa 6 qofa fide. Kana garagaraa ababaa 6. Kan abaaboo manaa guutaa waan biraas hin cinku bakka. Haqa keenya kan immoo ishee. Ababaa 3. Ababaa 3 kana biratti. Ara lillii guutadha. Nama haarawa ababaa sadi. Baarkata. Ilillii Ababaa dhabuu. sadi. Ilillii dhabuu, ilillii dhabuu, ilillii dhabuu. Abaaboo lama qofaaf lama lama lama. Bakka isaanitti hin baniin isanii fi qo'a. Ani isinuu argaa hin jiru. Nama 400 Isin argaa hin jiru. Jira sini xalaata moo firatu Isin argaa hin jiru. Ee waan nama takka argaa hin jiru. Nu argaa hin jirtu. Isinumaa iyyuu argaa hin jiru. Jawaaduma kiyyaa iyyuu argaa hin jiru. Wallaahi. Ifaan itti dhaameeti mobaayilli bakka jalaa badee mobaayilli gurraachamee abaaboo sagal namni adda addaa jira kenna. Abaaboo sagal. Eewa alhamdulillah rabbil alamin akkatti bareeda ammaan kana. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Taphadha kalas kana sadii. Abdii dhiisa. Ayyaa. Kanama sadii kanaaf bareeda. Garbeeja kaadhu ree. Garbeeja kaadhu. Azuu. Biyya nyaata ibsa walaa dhumatee jira. Maaltu dhumate? Wallahi dhumatee. Maaltu dhumate? Yoo kas yaate faate maal maal jira hin qabne si geem? An qabaa jira. Qoy natu diskilaan isinirraa godha. Akka hin qabe. Okay kaadhu asu garbeeja kaadhu garbeeja. Dhumatee jira. Wayyee touch me welcome. No hin fixanne wallahi. Hin fixanne daqiiqaa 2 kaattee. Wallahi fixadhee. Daqiiqaa 2 kaattee lameen teetirraa as baatee kaatta. Ibsaa innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun ati ibsaa nama mataa jabaata. Yoo ati fixatte ati haadha faati ittiin addaa. Ati haadha faati ittiin addaa. Maaliif ishiin keessa taa'u jirti ati maa keessa taa'u? Garbeeja keessa seeni taa'e bakka. Dhee taa'e seeni rakkoon qabu taa'e wallahi guyyaan tokko tokkuma. Taa'e itti irraa dhee seeni. Family tap tap godha. Guys lamaan baay'ataa deema. Isaa thank you galatoomii. Lamaan baay'ata. Seeni gaa. Akaakayyuu galatooma. Ilaal hin karaakarin ibsa aadan karaakarin yoo kadhatu ta'e hin karaakarin. Family yalla tap tap godha. Way baay'ee Amma wanni yaa kana bar. Leesh baay'inni keessan akkana ta'e guys garuu. Nama 400 qabadhee qaxxaamaa bar. Okay daqiiqaa 2 gahaa jira daqiiqaa 2 gahaa jira. Keessaa baataniisi. Ay maal inshallah daqiiqaa meeqa guutuu qaxxaamaa anaan. Way. Laa dhaggeeffadha qixaanni filtara tokko tokko jisan jaalattanis jibbitanis nuuf fudhata. Anis akkasuma Achiin tanaaf arge kana. Maaliif tokko gootan qixaaxa maaliif tokko qofa gootan? Filtarri tokko filtara waan ta'eef. Dhageessanii? Ilillee afur guutaa namni adda addaa. Let's go deema. Deema ilillee afur. Haadha baatee dhageessanii? Namni garagaraa. Abaaboo Namni garagaraa abaaboo deema. kenna. Anas challenge illee shana biratti hin mul'atu. Wayyoo hin banamnee bar baar koo bar siraa. Hin banamnee bar mangistii hoogni gaagalattoon wallahi hin banamnee otoo banamee lamaan baay'atan ture. 1000 ta'ee ture. Ilillii tokko. Ababaa guys. Takkitti bineensa keessa kaa'ee. Gara biratti hin argamu. Please guys ama double yoo baname wal gargaaraa ofu. Lamaan baay'ata ishee ammaan tana. Guys lamaan baay'ata. Family yoo doubleiin baname wal gargaaraa. Inshallah amma double dhagaa yoo rabbi deemu. Glove qabdaa bar biroo. Mee glove gad lakkisi mee bahaa. Glove kaayanii best of three ta'a taphni. Glove keettan qixaatiin 1000 itti tarii deebi'ee. Amma kanaan dhufte haadha faate. Glove taanaan best of three. Ati biyya nyaataa laa wal irratti tuqe kisiin tuqe. Galatooma Akaakayyuu. Guys. Eebale 8000. Nama wayin nasa nama wadala nama. Baar galatoon wallaan 8000 nu harkaa seenan shirroo. 8000 maaltu nu seensisee hoo? Glove lafa. 8000 seenuu kan hin beektu. 8000 moo 8000 seenuu. 8000 moo 800? Glove dhaan beekan. Galatooma Akaakayyuu dhufaadha. Jarree hoduu kanaaf fudhatee kufee. Gloveiin hin ta'u ati faate. Gloveiin best of three ta'a. Glove keessatti doonaatii sadii kennanii 2000 1000 galan achiin qaxaqaxamaa oolan maala bibee yaannaan tira. አራዳ እኛም አራዳ ማንን ጣለ የሰው Har'a haadha faatee atilleen akka waan amalli keessan sitti jirutti nyan jettee. Ibsaa dhiise, waan keessa jiru beekaa dhiise. Nama laali, ibsaa tokkoffaa dhageeffadhu. Nama isii jala jirtu beekaa takka jedhe tokkoffaa. Lammaffaa ammoo gilaabii guurataa gilaabii keessatti tapha 1000 nuti qaxaa oolan nama beekeetiin wanna deemuu miti jirte. Nama takka qaxxaasisa yookaan lama qaxxaasisa jedhee nama lama yalaala shedhu. Gizee adasii nama qabdu ni baafata. Gizee kaan ammoo maal godhaa taa'eet ma qax godhaa oola. Gizee waan beekuuf jedha. Kanaaf gilaabiin taphata taanaan best of three, double taanaan takka takka. Gase dhumate. Asfaanaa yaadde. No, gurraacha miti, aliidha. Gurraacha miti, guys. Isaan tola beeka waan warra messenjera keessaa walitti fidatanii rabshaa yoo dhaabu turan. Illii keessa hin qabu. Ammis rabshaa keessa hin qabu. Dhiiga wal dhaabna inshallah, akkanatti ilaali. Akkana dhiiga wal dhaabna. Warra duuba wal beekan asii wal caqan caqan. Bareeddinuma naa kenni misa ollaa jalatti baradhaa jetteedhan. Bareeddinuma nu haa kennu tooftaa immoo hin beekna akka akkamitti akka baane akkamitti akka baane qabdanis. Akkamitti akka baanuuf akkamitti akka gallu hin beekna. Wallaahi bareeddinuma booya malee maal akka godhu maal akka dhiisu nu beeka. Bareeddinuma bicha naa haa kennu. Bareeddina filtarii nu dabala. Tooftaa immoo itti beekna. Ijoollee ta'e nu kennaan loonii nu hin beektanii jedhe. Egaa akkas ta'eefu duuba. Galatooma. Egaa akkas ta'eefu ani isinirraan baa isin maa waliin laallanne maaltu isin gidduutti isin fayya isin jira. Asalumatti maagineetti contact wali gootee dubbaata ilmoo. Ammaatti duutu nan isin kare jara keenya akkam jettan? Akkam jettan? Maa contact wali godhu abdiin dhufee qoye. Ati bee naan jaa jira bal'aan waan kanan taa'ee ati bee naan jaa jira kareen lameen wajjin fi ati bee wallahi qixaaxa kiyya ishee illee bare simmootiin jira leen boonye. Gifaa bil inshallah, qixaati maa miti maa bootta inshallah. Haadha baatee wallahi namaa si cafaacafuu barbaade, wallahi lazim hedduu takka. Jokkoo isaa cafacafu deemee. Ishee nama na rabsun eenyu akka ta'e beektaan. Jira maammee. Ammas nama mana kee jiruutu haadha baatee natti dhufe bayyee ati haadha baatee bira dhaabbanna. Wallahi. Rabbi. Guys, namni dilli kun maal jedhan tap tap godhare. Haadha baatee bahure. Ara ibsaa tapha kana kun simmoo isin qixaaxa maaltu bas maal baata.